إنا لله وإنا إليه راجعون. نما سقل من هيدا سعود عربية كيستي أبوليون كينيا دماجرو يا جل كينيا سلام تايون إيران بتشيسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبوليون كينيا كان منتي غرا كيسة جرتان كان أفان الدردار كيسن إجول من هيدا كيستي دماجرو ناسي نينجر بتشودا شير كوتشو يوسي تجاباتي جنان أبولي سو دبادو ميكاتين كابتن دبادامي. هلو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مبارك نجي ورماني راسو تربيا نحن وقتا بس حتى رم نجرا بكي تجرو بكي كديجا ورنا تجرا يجرا بكي كنا بكي كل تجرو بكرة بكي سر بكي تنامي وانغ كمني بكي تنامي وانغ رے رکھو جواگی سر شیر گوڑا ولی بولبران نوگا مستعدن لکھیں ولی آمن جاگرا کرا کی تجور لے شیر گوڑا نوگر گارا نوگر بتا رکھو کرا کسا نوباسا ابانا ملی اکان جوادی جرا گرو ابانا ماکی سا Kalau kita lihat kalau perbankan bahasa itu sudah apa waktu kamu warna sodawai dan tapi kan dua mereka dapat kita boleh aja kabar lalu lewat waktu ko ngelanj sini kan karena unda ko milim nih karena nugoda sana nugoda dilanj dua kayaknya biar kita nugaca alin kayaknya malaka sirran barban jenne ada kata tirupan dua kayaknya biar kita nugaca namun ini bisa get kun undi kesan nama kudang kuda shanarati share kuda doa kenya biya tinu gacha kun mirga kamu tumale garus kamu motumake kebus dablesia sagara garas abotina mantas abotin galas yobe ka challisu te emale wanto ko irrakhanara dubachun inu ma khairi ka bagaru siyasa ratti lokimo namoto to ratti fuda kama sini ka bajudanda disudanda mali biye saka ilmani ye sabaka kabdima sore sino koko wal gari ke sati wa dufu abbasa wal kheu tale akare trufe e kol fa mafi yo modu gadi kabe dufe iye satu barbadam te chike sagadi babam siena du manjor ilmani ye sa hagas tufatan tula to pagata otu ilmani ye sa Ethiopia jedam gafti ni jarame nagata e utubame dabat ana nama siyasa rabilisati Ethiopia gafti ni nagargat gafanni miskina sagale kamner rakatola jirenya jara ditira chula biya baan akasumas gafa miskini Ethiopia kesati sagale dugadan algate Ethiopia tati kananach haga umman kenya rabbi jirutti akka walitti boonyetti namichatu buujalee miilatti gale dhaggeeffadhaa isinittani wala aangoota wala jinnoota namichatu buujalee miila isaatti gallaan bismaara fudhatee olitti kee jedhan yaa buujaleen nan nyaata siif hin ta'u anaafillee miilan ta'u hukumnee waliin kaaballeessine jedhee marfeedhaan baasuu danda'u bismaaraan fottossee baasa isaafis miilan taane buujalatti dhaabsi naafutaan haga iyyeessi biyya Itoophiyaa jedhamu kana keessatti mootummaa dhufaa darbaatiin bakka hin qabnetti walquma hin qabnetti haga namni maallaqaan madaalamee biyya sana keessatti sooressi namatti alba'ee hin xiraa'u jedhamee kolfamee fi iyyeessi dhuufnaan akka adurreetti qabamee gadi baafamuun afutti biyya Itoophiyaa keessatti nagaa wayii hin bu'a jettanii iyyaadina rabbi abbaa wal qixxeessaadha isinii galee rabbi hunda keenyayyuu kan nu uume rabbi nu waan biraan barbaanne sooressarraa maallaqa nuu fuudhaa kana nu godhaa sana nu godhaa jedhaan jiru harka namaa ilaaluu baqa nama jala gugguufuu baqa jennee biyya namni nu beekne keessatti baqannee facaanee akka ilmaan bineensaa poolishaa wajjin halkanii guyyaa wajjin qursaa biyya namaa keessatti yoo beelofnes yoo dheebonnes garaa keenya keessa kaa'annee wal lolaa ijoollee obbolaa keenya hin finnu rakkoo biyyi namaa maal nu godhe jedhaa wal gorsaa keessaan isinitti moojitii keenya dhoffanne nutti gammaddu jettee gaafa inni biyya keessaa ba'eeyyii kana
abbootiin aanga'ootaa ilmaan keessan biyyoota adda addaa keessatti barsiifataa waa'een keenya isinitti mul'atu. Akkasumas warri abbaan qabeenyaa waa'ee keenyarraa dubbachuun isiniif salphina. Isiniif qaanyiidha. Ilma hiyyeessaa eessa baasaatti sabeen bor dubbiin rabbiin hangatu. Ka hadda biyya bulchaa jiru kun ilma hiyyeessaadha. Omusina dhibu warri hadda biyya bulchu guutuunsaa ilmaan hiyyeessaati. Ilmaan godoo keessatti dhalatee akkuma keenya godoo keessatti guddate qofa waan nama dhibu hiyyeessi mirga dhabe hiyyeessaa maallaqa kenna hiyyeessaa lafa kenna hiyyeessaa kana godhaaniiti gaaffiin keenya. Bakka nuu kennaa paaspoortii nuu kennaa utuu jennu dhawwatamnee miilaan biyyaa baane abbaan biyyaa seera baase. Abbaan biyyaa biyya isaa keessatti Saudi Arabiyaan seera baafate maal jedhe nama seera guuttatee hin jirre qabaa mana hidhaatti darbaa jedhe mana hidhaatti darbatamne. Iyyinee itti dhukkufannee rabbii jedhaa nu galchaa maallaqa keenyaan nu galchaa jenne sirriitti jiru. Dhuftanii tuttuqxanii kaatanii dhiiftani dhugaa dubbachuun firooman kutu. Tarii rakkoo biyya keessaatti callisan jennee haddaa hoggaa tokko ol afaan qabannee isin eegaa jirra. Hin callifnu kana booda iyyaa dhumna malee. Wallaahi yoo billaahi yoo hiree argadhe biyya dhufe biyya keessa taa'een akkatti dubbadhaa. Lubbuun udduudhaan nan bowwaa. Wayi. Haga yoomitti biyya namaa keessatti xinnaa guddaan nu ergataa nutti taphataa jiraannee kaanee mana hidhaa keessatti dhumaniiru amma reeffa nu galchaadha. Fungalee nama ta'ee ol dhaabataa. Kun kana booddee biyyatti galee maatii isaatii ta'ee ol dhaabatee dhuma deemaaniifi. Maatiin keenya nu awwaallatanuudha amma waamichi keenya ka gurra qabdan hundaaf reefa keenya maatiin keenya nu awwaallatanuudha gaaffii keenya amma nu galchaa biyya keenyatti miti. Reefuma keenya maatiin keenya awwaallatan ijoolleen kun qooda nurraa qabu keessattuu Saudi Arabiyaa keessatti ijoollee mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessa jiran dhumataa jiran taban warra biyya ijaaruu keessatti kaleessa miidiyaa OMN afaan keessanii faarsaa tuttan sana tokko 75 ijoollee Saudi Arabiyaatu gadi dhaabe. OMN viidiyoo hojii kaleessa rasaasa ta'eeti. Taayiroosi. Alaamube. Taayiroo bakka nagaan. Baga nagaan nuyi galatoomii ulfaadhu. Mana hidhaa keessa miti. Atis nagaa battaa. Lubaan dhufaa. Amma janaazaa keessa bakka fayyaa keessa galchuu dandeenye janaazaa keessaniif lafti barbaadamee akka galchamtanii qabanan ta'uudhaaf dubbataan. Wallahi akkuma jettu dhugaadha sila maali beektaa uummanni keenya sin callisee mootummaan gaasilaa mootummaadha. Akka inni dhimma uummata kanaa hin qabne nu hundinuu hin beekna. Garuu immoo nuti amma keessatti akkana keessatti jirutti uummanni keenya akka waan inni gaafa nu waa boboos ta'u akka waan hin jiru bareedaa jiru wayii ifaatti fakkaata. Rakkoon uummata keenya immoo guyyaarraan guyyaatti dabaluu yoo ta'e malee wanni irraa qannasaaru wayii yookaan immoo jiruu bareedaa wayii jiraataaru hin jiru uummanni keenya jechuudha. Gaafa akkana siin jedhu maali beektaa? Nama fuula ishee digdamatti ishee godhi. Gaafa akkana siin jedhu nuti amma keessatti rakkoo keenya illee himachuuf sodaannee rama fakkeenyaa fi ati maaf suuraa adda addaa poostaata maafiyyii waan rakkoo keessaan poostaanee naan jedhani. Wanni immoo keessatti rakkoo keessaa poosta'uu sodaadhu. Suuraa tokko ammoo yookaan immoo viidiyoo kiisaan jiru tokko rakkoo ijoollee tokko yoon poostee Akkuma dhufanii jawaalan irraa fuudhanii mana isa kanaaf ati rakkoo keessaa dubbachuu nan sodaadha. Ana qofa osoo hin taane ijoolleen keenya warra keessa jiran guutuun rakkoo keessaa dubbachuu yoo keessaa walii arguu ta'e malee miidiyaa irratti dubbattanii poosta'uu of eeggadhaa. Rakkoon keenya immoo ana akka keessa waggaa sadii jira. Rakkoon barreen gaddaatiif hin nadhaa walumaan laallatu. Kan barreen gaddaa hanga tokko wayyaadha. Hanga guddaan guyyaa akkuma lafaa tokko gaafa minaan qottu guyyaarraan guyyaadhaan minaan baasuu didaa deema jechuudha lafti sun. Akkuma sanatti
keessatti rakkoon keenya kun guyyaarraan guyyaadhaan karuma rakkinaatti nutti dabalamaa deemuu jira jechuudha. Turammaa namni dhukkubsate murteeffaan argata. Barreen gaddaa waggaa tokkoon dura waggaa lamaan dura namni dhukkubsate mana hakimaan naqa. Amma immoo hin duuta malee duuteetu du'aan keetu surraa asirraa gadi hin bahu jechuudha. Nama nu keessatti du'u jira. Rakkoon keenya kanas woman irraa isinii himeerraa isinii dhiisu wayii hin qabu. Uffannaadha qabi. Gaafa akkanas hin jedhu. Amma fakkeenyaaf keessatti dur jawaala kashaafni siif eeyyamama. Kashaafa gaafan si jedhu jawaali nuukiyaan namaaf eeyyamama. Amma garuu nuukiyaa dhiisii jawaala gitaaraa tokko jira. Jawaala mana firdi jechuudha. Inni nu si eeyyamamaan jiru amma buqqa'ee dhume jechuudha. Amma irra guddaan nama asii keessaa yaada na gaafata. Ijoollee keenyatu dhabamee jira. Ijoollee keenya akkanaa suuraa faanaa ergan. Ijoolleen irra guddaan ilmaan namaa keessatti awwaalamee jira malee hin duune irra guddaan namaa hin dhabamne bakki inni dhageen jiru keessatti awwaalamee jira. Isa awwaalame kana awwaalchaa baasuudhaaf silaa namni wanni inni kun laallatu hambaasii keenya. Fakkeenyaaf kaleessa malee deengedde nyaata cumnee turre jechuudha. Nyaata cumnee hambaasii nu waamaa jennee ture. Mootummaan keessa nu isin hin jaallatu isin deebitanii nuti kabajaa nyaata nu isinii fidaaru nurratti diddanii feetan nyaattam feetaniif ta'e yeroo jedhan nyaata nutumanii nyaata ol galchanii dhiisanii deeman dhiifne nyaata ol galfanne jechuudha. Waan goonu dhabne. Hambaasina keessaa silaa rakkoo waan biraallee yoo nu galchuu dadhabee dhukkubsataa keenya akka inni haakimii argatu yookaan immoo rakkoo keenya kana waan tokko nu ilaaluu danda'a jechuudha. Waan seeraan alaa tokko waan nurratti hojjetamu tokko hanga tokko silaa furmaata nu gochuu danda'a. Kanallee furmaata nu gochuu danda'u. Deemee hawaasa isaan laalu. Waan nama dhibu wanni hin siimu guyyaa tokko jechuudha. Baangaaliin tokko osoo hambaasiin isaaniitti nufin guyyaa sadi bule. Yoo isin guyyaa arfaffaa irratti hambaasiin naan finne jedhe nu biratti jechuudha. Yoo isin guyyaa arfaffaa irratti hambaasii kiyya naan finne of ajjeesseen naan du'aa kiyya gadi baastanii jedhe. Guyyaa sadii fi beeki. Akkasitti gaafa guyyaa sadaffaa arfaffaa hambaasiin isaa fidamee fi keessaa bahe. Nuti nama hin qabnu rabbiin malee manni keenya hawaasni keenya nurraan callisnaa rakkoon keenya hangaraan jedhee wanni irraa siimee irraa si galame.